Radeebiyoon akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu sa'aatii kanaaf qabnu isinitti himna yoon ingidaas waliin tura. Itoophiyaatti sababa weerara vaayirasii koronaan lubbuun nama tokko darbuu Inistituutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa fi Ministeerri Eegumsa Fayyaa biyyattii mirkaneessan. Namni sababa dhibee kanaan du'an dubartii gannaa 60 bitootessa 22 vaayirasii koronaan qabamuun isaanii mirkanaa'ee wal'aansarra turan ta'uun beekameera. Namni sababa vaayirasii koronaan lubbuun isaanii darbuun ibsame kun gara biyya Faransaayitti malanii akka turan illee ragaaleen ni mul'isu. Du'a sababa kanaan mudateen hawaasichi rifaatuu hin barbaachifne keessa seenuu hin qabu kan jedhan Inistituutiin Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa of eeggannoo ittisaa dhibee kanaaf taasifamu garuu cimsuun akka barbaachisu hubachiiseera. Qondaalonni mootummaa fi qaamoleen garaagaraas du'a sababa koronaan biyyattiitti mudateef gaddaa itti dhaga'ame ibsuun uummanni of eeggannoo barbaachisu akka cimsuuf waamicha dhiheessuu irratti argamu. Ibsa Ministeerri Eegumsa Fayyaa Itoophiyaa dhimma kana ilaalchisuun kenne itti aanee dhiyaata. በዛሬው ዕለት የመጀመሪያው የኮሮና ቫይረስ ሞት በኢትዮጵያ መመዝገቡን ስገልጽ እጅግ በሐዘን ነው። እኚህ በዛሬው ዕለት ህይወታቸው ያለፈው ግለሰብ የ60 ዓመት ሴት ሲሆኑ የፈረንሳይ ሀገር ጉዞ የነበራቸውና የኮቪድ-19 ህመም ስሜቶች በማሳየታቸው መጋቢት 19 በየካ ኮተቤ ሆስፒታል ገብተው ቫይረሱ እንዳለባቸው ከተረጋገጠ በኋላ የህክምና በጽኑ ህሙማን ክፍል የመተንፈሻ አካል ድጋፍ ወይም ቬንቲሌተር ላይ ተደርገው የህክምና ክትትል ሲደረግላቸው ቢቆይም በዛሬው ዕለት ጠዋት መጋቢት 27 ህይወታቸው አልፏል። ይህ ሞት ለኢትዮጵያ የመጀመሪያው ቢሆንም በአህጉራችን አፍሪካ እስከ ዛሬው ዕለት 334 ሰዎች ሞተዋል። እስከ ዛሬው ድረስ በመላው ዓለም በኮቪድ-19 ምክንያት ወደ 65000 የሚጠጉ ሰዎች ህይወታቸው አልፏል። እንደ ሀገር ዛሬ ቫይረሱ እንዳለባቸው ከተረጋገጡት 5 ሰዎች ጋር በአሁኑ ሰዓት 43 ሰዎች በበሽታው የተያዙ ሲሆን አንድ ግለሰብ አሁንም በጽኑ ህሙማን ውስጥ እየታከሙ ይገኛሉ። ኦዱዱማ ወልቀበቴን ኢትዮጵያቲ ነሞኒ ሸንደበለታኔ ዲቤ ቫይረሲ ኮሮና ኮቪድ-19 ኢብሳት ለሙሳኒ ኢንስቲትዩቲን ፈያ ሐዋሳ ኢትዮጵያ ፊ ሚኒስቴሪ ኤጉምሳ ፈያ ብየቲ ቤክሰኒሩ ቡሩማ ከናኔ ሃንጋ ኦዱን ኩን ቅንዳይቲ ኢትዮጵያቲ ባይነ ነሞታ ቫይረሲ ኮሮናን ቀበሙን ኢሳኒ ኢብሰሜ 43 ገሄራ namoota dhibee kanaaf saaxilamuun isaanii ibsame 43 keessaa 4 dhibee kana dandamachuun wayitaa ibsamu namni tokko lubbuun darbuun isaanii beekameera tokko immoo haala yaaddessaa keessa jiraachuun isaanii ibsameera. Namoota 59 kaleessa qorannoon taasifameef keessaa 5 irratti vaayirasiin kun argamuu kan mirkaneesse Inistituutichi namoota kanneen keessaa 4 gara duraanii dhibee kanaan qabamuun isaanii mirkanaa'e waliin quunnamtii qabaata akka turantu beekame. Namoota haaraa qabamuun isaanii ibsame keessaa 3 lammi. Magaalaa Amboo fi naannoo isheetti gurmuun Shawaa Lixaa fi bulchiinsa magaalaa Amboo tatamsa'ina koronaa vaayirasii irratti hawaasaaf hubannoo kennaa jiru. Gurmuun kun magaalota godina Shawaa Lixaa jiranii fi baadiyyaallee tooftaa kominikeeshinii garaagaraan dhaqqabee barsiisuuf karoorfatee hojii barsiisuu itti fufee jira. Hojiin kun kaka'umsa Yuunivarsiitii Ambootiin kan eegalame yoo ta'u dhimma kanarratti pirezidantii Yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasaa Qanaatee bilbilaan dubbifneerra. Amma mallee waanuma wal fakkaatuuf gara baabbichiin deemaa jira. Wanta kana gaakanii kaka'umsa fudhate yuunivarsiitii keessa eegumsi fayyaa godinaa eegumsi fayyaa magaalaas akkasuma bulchiinsi magaalaas kan godinaas irratti hirmaatanii jiru. Yuunivarsiitiin keenya hospitaala qaba. Kan riferaal hospitaala qabna. Hakimoonni keenya illee irratti hirmaatanii dhukkuba kana akkamitti akka darbu manni keenya waan gochuu qabu hakimoota illee qabannee baane miilaanis konkolaataadhaanis magaalaa keessa deemnee uummata barsiisaa oollee waan akkas tokko gaafa laallu nama seenaa adeemsaa yookiin tiraavil histiriin illee hin qabne qabamaa jira. Kana jechuun dhukkubni kun hawaasa keessa galee jira jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya of eeguu qaba. Akkuma beekamu biyyi keenya dhukkuba kanaan namni baay'inaan qabame yaalee fayyisuun baay'ee rakkisaadha.
ogeeyyii fayyaa muraasa qabnaa, teknooloojiin keenya baay'ee muraasa, biyyi kun biyya hiyyeessa waan taaneef wanti baay'een yaallee fayyisnanni jennu baay'ee rakkisaadha. Kanaaf namni keenya dhukkuba kanaan akka hin qabamne gosa ogeeyyii fayyaa dhaga'anii wantoota godhuu qaban godhame sosobabiin waqne malee qabamnaan rakkoodha. Kanaaf waan kana immoo namni hundumtuu taa'ee ilaaluun qabu. Dhukkuba kana akka hawaasa keenya keessa hin galleef namni hundi gahee ofii akka bahuuf illee akka yuunivarsiittis akka nama tokkottis gahee keenya bahuudhaaf kan baanee adaraan bayinaa mana taa'aa manaa baatan immoo of eeggannoo barbaachisaa ta'e godhaa harka keessan dhiqadhaa waanuma gosa ogeeyyiin fayyaa kennaa oollee jechaadha. Kaleessi guyyaa gabaa guddaadhaan botti gabaan sunillee akka bakka tokkotti namni walitti hin guuramne nama gorsine nama fagaanillee akkuma gaariitti oollee jechaadha. Tole Dooktar dhumarratti eessa dhaqqabuu dandeessu amma? Keessattuu guyyaa gabaan dhadhaabatu lafa gabaan jiru kana deemne erga akkasii dabarsuudhaaf kan karoorfannee jirru. Amma har'a baabbicha lafa jedhamu gudarirraa kiiloomeetirii Amburraa kiiloomeetirii 40 akka gara sana deemaa jirra. Achiin gabaa guddaatu jira. Borummoo gabaa guddaatu jira. Gudaritti qabna. Haaluma kanaan magaalotas baadiyyaallee haala ittiin qaqqabuu qabnu haala adda addaa dhoofne uummanni keenya hubannoo argate dhukkuba kanarraa akka of tiksuuf yaalii gochaa jirra gama keenyaan jecha. Haaluma wal fakkaatuun tatamsa'ina vaayirasii koronaa to'achuuf bulchiinsi magaalaa Shaashamannee keemikaala farra ilbiisaa guyyaa har'aa daandiiwwan magaalattii irratti biifeera. Tatamsa'ina dhibee kanaa hir'isuuf bulchiinsi magaalichaa sochii geejjibaas dhaabsisuun cinatti iddoowwan namoonni itti baay'atan manneen shiishaa fi manneen shubbisaa cufsiisuu isaas beeksiseera. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa magaalaa Shaashamannee obbo Mustafaa Huseen tatamsa'ina dhibee COVID-19 hir'isuuf hawaasni nu cinaa dhaabbachuu qaba jechuun waamicha dhiheessan. Tatamsa'ina dhibee kana irratti jiraattonni magaalichaa yaada OMN'f kennan gama isaaniitiin vaayirasii koronaa kana ofirraa ittisuuf gorsaa fi akeeka ogeeyyii fayyaa dhaggeeffachuun murteessaadha jedhu. Lammaa Huseen bal'ina oduu kana qopheesseera. Kun bareeda. Osoo danda'amee wanta akkanaa kun itti fufee irra bareeda. Lafti kun maala caamarratti illee taa'ee ni giseetiif ilaalaa jira. Maala sibiilatti biratti harkaan qaban illee darbaa yaaran. Wanti kun keemikaalli godhamuun bareeda. Oduu danda'amee akka jirutti akka magaalaatti Shaashamanneetti danda'amee godhamee irra bareeda. Harka saamunaan qadhaa walirraa siqaa wal cabbatuu dhiisaa kan jedhamu kana osoo akka isaan kana jenneeti. Kanaafuu dhibeen keenya kun nu gaaluu nu maraa nu dhaqqabuu jedhu ergaa nuu kenna kana itti fayyadamuudha jenna. Rabbi salaataa haga dandeenyu of eeggachuu qabna. Caalaa rabbii gadi of eeggachuu qabna. Barbaachisummaan numaafi nuufaa'een nufi wanni kun godhamaa jiru. Namni keenya osoo gabbu'aniiti safaraan qeerroo addaraajaniiti walitti addaraajaniinu nullee waan dandeenyuun qarqaaraa hiyyeessa qarqaaraa kan qabni qarqaaraa kaan dammoo ka waa'ee kana dhageen ka waa'ee kanaan beeni dammoo akkana dhaabadhaa walirraa siqaa jennee osoo barsiisne misha. Kana uummanni hawaasni namaa dhaga'eeti osoo akkuma isaan jasa walirraa fagaataniiti namni tokko meetira tokko irraa fagaachuu qaban. Misa fakkeenyaaf namni kun ofiifii miti kan hunjaaruuf mootummaa ofiisii miti matama keenya eeguudhaan waan ta'eef uummanni keenya ofirraa fagaatee meetira isaan jedhan eeggatee gaantii jedhan godhatee anam godhadheen jiru. Garuu dandamee utuu gaantii godhatamee ulaagaalee seera isaa hagee ittiin bulee jedha gara kiyyaan. Tolee obbo Mustafaa Huseen jedhama itti gaafatamaa waajjira fayyaa bulchiinsa magaalaa Shaashamanneeti. Haalli weerara dhibee vaayirasii koronaatiin wal qabatee magaalaa Shaashamannee keessa jiru sochiiwwan hubannoo uumuu hawaasa akka hubatu taasisuu fi hawaasni distaansii eegee akka deemuu danda'u sochiiwwan keessaahuu hawaasni distaansii eegee deemuu akka danda'uuf taasifaman keessa taaksiiwwan garaagaraa magaalaa keessa dhaabbachuu akka danda'anii fi konkolaataan nama fe'uu danda'u sadarkaa isaa parsantii 50 gadi buusee akka socho'uu danda'u taasifameetiin jira. Kanaan dabalataan hojiiwwan gurguddoo akka magaalaatti dalagame keessaa manneen namni hedduun itti wal gaheetiin sa'aatii isaa dabarsuu danda'uu fi miidhaa dhibee kanaa weerara kanaaf ta'uu danda'an jedhama. Manneen akka shubbisa halkanii, manneen akka caatii fi shiishaa garaagaraa parsantii olaanaadhaan guutumaan guututti qaama nageenyaatiif waajjira fayyaa magaalaa wajjin ta'uudhaan cufsiisuun danda'ameetiin jira. Hojiin sadarkaa lammaffaa irratti akka magaalaatti weerara dhibee koronaa dhusaa dalagamaa jiru keessaa tokko hojii magaalaa disinfektii gochuuti.
magaalaa Disnachoo guyyaa irraa eegalleetiin jirra. Konkolaataa lamaan daandiiwwan gurguddoo magaalaa keessa jiran hundi masaaratti ganama sa'a barii hadhaa sa'a lamarraa eegallee hanga sa'a kanatti guyyaa guutuudhaaf daandiiwwan magaalaa keessa jiran keemikaala farra vaayirasii fi farra ilbiisaa ta'uu danda'an hedduu isaaniitii fi iddoowwan silaa vaayirasiin kun itti qubachuu danda'ame jedhame hunda isaa disinfekti gochuu danda'amee jira jechuudha. Qaamni nageenyaatii fi mootummaan iddoo hunda gahuu hin danda'u. Mootummaanis uummanni immoo deeggarsa guddaa gochuutaa qaba. Yoo uummanni immoo deeggarsa guddaa godhee saayikooloojii fi saayinsisee hubannoo guutuu argatee waan silaa ogeessi fayyaatiif qaamni garaagaraa dabarsu kana mootummaan dabarsu kana hojii oolchine wanti galma goota akka illee hin jiru jechuudha. Konkolaataan humna ol kan fe'oo ta'e yeroo isaa dhossee kan fe'oo ta'e hawaasni tumsa gochuun isaa isarratti waajiba. Hawaasni tumsa godhee konkolaataan kun humna ol fe'uunii fi akkaataa kallattii biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiin fi akkasumas qaama mootummaatiin kenname dabarsee kan fe'oo ta'e fayyaa isaa irratti miidhaa fiduu isaa beekee hawaasni tumsa gochuu qaba jechuudha. Oduu keenya xumuraatiin tatamsa'inaa dhibee vaayirasii koronaa COVID-19 hir'isuudhaaf biyyoonni sirna awwaalchaa isaanii irratti ogguraa kaa'aa jiru. Biyyoota akka Ekwaadoritti ammoo namoonni baay'een erga du'anii booda reeffi isaanii guyyoota 4 hanga 7tti turuun komii kaasee jira. Ameerikaa fi Awurooppaan baay'ina namoota koronaa vaayirasiin qabamanii fi du'aniin warra jalqabaa yoo ta'an Afrikaattis dhukkubichi dhaawatumaan dabalaa dhufeera. Guyyoo waariyoo gabaasota maddeen garaagaraa irraa argate akkattaa nutti qindeesseera. The first female patient, a 48-year-old, tested positive for COVID-19. Endemics. Epidemics if pandemics jechi jar khafaan faranjii kun sadeen seenalmaan nama keessa waa'ee weerar dhukkuba yommuu yeroo baay'inaa yaadata. Endemics weerar namoota kaan iddoo muraasa mul'atu. Epidemics immoo weerar yeroo tokko bakka baay'ee mul'achuu danda'a yommuu ta'u. Pandemics guddichaaf dhiyee tokko irra ka'uun addunyaa guutuu waliin ga'u. Biyyoota addunyaa jiran 206 keessa 206 jechuun parsantii 100 keessa 100 filmaan nama jiraatan hundi waliin ga'u. Haagoduu tawwalti qabadhu namoota miiliyoona 1.2 irra akka mul'atu. Dhibeen upper respiratory syndrome coronavirus gabaasaati ammoo tan qoradhu University John Hopkins irra barreeffame namoota 60 wal galaafachuu isaa dubbata. Addunyaa waan qabattee gad lakkiftu waan dhabde fakkaate. Diinagdee siyaasaa fi hawaasummaa wanni jedhan tokkollee hin jirtu. Manni barumsaa, manni amantaa, iddoon bashannana sochiilee uummataatiif hojiileen illee hundi sabab koronaatii waan dagataman fakkaatu. Ollaan balbal cufatee eegi naga bultee naga ooltee waliin jedhas ji'ooti laakkaa'amu jiru. Reeffi namoota sabab dhibee koronaatiin du'anii guyyootaan boodman keessatti tajaa'uun mootummaan kabaj tokko malee ilmaan namaa du'a buyyadii awwaalchaalleetti nuwwisuyyoo gargati ilaalu caala wannoonni nama deessan jiru. Dooti ilmaan namaatiif aadaa du'anii awwaal dhabuun immoo dulammeessota Oromoon dubbata. Quncarra ilmaan namoota ergata as wabubbuluu dubbata. Victor Moroda jedhama. Gameessumri 38 yoo ta'u kibba Ameerikaa Ukaadoor jedhamtee jira. Dhibee kanaan faalamee lubbuu dhabeen duub guyyoota 4 bood foolisiin awwaalamu maatiin dubbata. Reeffi isa tortoruu irra kaka'e manni inni keetura gammaa foolii jabaa waa weerarameef bakki xirimdham jechuun maatiin midiyaatti. Jooniyaataan iskaleetaa hojjeta fayyaat reeffi namoota erga du'aniin bood torbaan guutan ilaan argu xiyyaaf dhalachuu na jibbisiisee je. Maatiin foolisii bilbiltus nami siibirmat waan hin jirreef reeffi ilmaan namoota karaa roore buluu jirjechuun gaazixeessa NPR'tti nam jaalatan tokko du'aanuuf bira dhabuu waan jajjabdu amma immoo sabab dhibee kanaatiin du'a keetiin lawwaalachuu dadhabuun ilmaan namaatiif dhibbuu dhibe namoonni kun dhukkubichi itti cime yoo jargar hospitaalaatti ergamu maatii keessa nami tokkollee gulindee duulle miseensi maatii bakki hin jirre mootummaan awwaalama naga walta dhaamachuu war du'a bir deeman irraa fajechuuf adoo waan dhaamatan qabaatanillee carraan akkas hin kenna boo awwaalaaf taasisaa malee ilmaan nama awwaaluun Itaaliin sarar qararratti argamti. Spain, Ameerikaa fi Faransaay taanuun tikeetti du'a ciruu jiru. Biyyatti Doonaald Tiraamp Ameerikaan namooti 300 ol dhibee kanaan jala qabamu weerar dhukkub kanaatiin dursu irratti argamti. Itaalii, Spain, Chaayinaa, Iran, UK, Netherland, Germany fi Belgium dhabanaasa dhibee koronaatiin jara warraan miidham tokkollee waan jirin fakkaata. Afrikaatti immoo dhukkubichi suutumsuutaan daangoo fi dura sikfachuun gabaasa godhutan bocadhuu jiru. Namooti 9,000 ol dhibee kanaan qabamuun 383 illee lubbuu dhabuu dubbata. Afrikaan kibba namoota Afrikaa keessa dhukkubichaan qabamaniin dursuu jirti. Aljeeriyaan immoo namoota 330 dhiyaatan awwaaluun sarar qararratti argama.
Daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork tamsaasni vaayirasii koronaa kun biyyoota addunyaa mara waan waliin ga'aa jiru fakkaata. Biyyoota addunyaa keenya dhibeen kun keessatti haga guyyaa har'aatti osoo keessatti hin argamin turan keessaa Sudaan Kibbaa ishee tokko turte. Haa ta'uti Sudaan Kibbaa biyyi ollaa Itoophiyaas guyyaa har'aa namni dhibee vaayirasii koronaatiin qabame jiraachuu mirkaneessitee jirti. Lammiin biyyattii biyyoota Awurooppaati garasitti deebite tokko dhibee kanaan yookaan vaayirasii kanaan kan hubamte ta'uun ishee mirkanaa'eera. Gama biroon biyyoota ollaa Itoophiyaa kanneen akka Eertiraa fi Keeniyaattis baay'inni namoota dhibee kanaaf saaxilamanii yeroodhaa gara yerootti dabalaa jira. Hundaafuu of eeggannoo cimsuun murteessaadha jenna. Oduun har'aaf qabnu kanneen turanii waan waliin turtaniif galanni keenya guddaadha. Fayyaa ta'aa.